Salaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtan Sheekh Anwar? Nagayaa fayyaa. Nagaa nagaa gaafii waa'ee isin gaafachuu barbaade. Gaafadhu. Sheekh ani biyya Arabaa tana jira. Ayyee. Haadha manaa sadi qaba. Biyyuma alaa kanatti jaartii sadi qabda? Ee. Jaba boo ati. Ayyee itti fufi abbaa. Warra ara leencinuma dhufe boo. Ayyee. Akkam shari'aa musliimaa keessatti waan dhiibbaa irra qabu ni jaba. Takka hiiktee ta biraa fuudhuu deemta moo akkam ofirraa hir'isuuf deemta? Umarraa dhiisuuf illaa takkuma ofirraa hiikuu fi lama qofa wajjin. Takka irraa hir'ifteeti lamaa hojii turuu deemta akkasii miti? Ee. Silaa ta sadaffaa ta'ii ku deemtu tun maal balleessite waan rakkoo jira isin jidduu jeneraalii. Isa sadaffaa beeytanii waa yaa'ii qabdii na arrabsitii maatii arrabsitii akkasuma. Aya diddee gara biyyaa galte. Diddeetiniin biyya galte. Ayyee. Kanaaf jechuu. Yaadi. Kanaafuu firraayii hin dandeeyaayii. Finte. Ee ee. Aya naa galte ayyee online irra caqasta inshallah deebisaa. Dandeessee fi dandeessee dhabuu dhabdee waa dandeessee. Qaba immoo ilmoo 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 irraa qaba immoo ilmoo naa kennii si hiikaa jennaan immoo ni didde. Ilmoon hangam takka umrii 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 ilmoo sanii mimee umrii hammam meeqa ilmoon? Waggaa umriin ilmoo waggaa 4. Waggaa 4. Ayyee ayyee irraa fudhachuu ni dandeessa moo dandeessu? Online irra caqas. Ee. Eesh eesh. Eesh ayyee. Gaafii itti aantu sheekha. Biyya Arabaatiin jira jaartii sadiin qabaa. Jaartii sadiin qabaa takka hiikuun fadhaa. Walii galuu dadhabnee xiqqoo jarjarti. Oo biyya Arabaatiin jira jira. Biyya Arabaatiin jira jee takka hiikuun fadhaa. Biyya Faranjii jira. Araba jeena fakkaata alaa qollee haal Biyya Faranjii jee. Biyya Faranjii jee. Biyya Faranjii jee. Tana shakkiin godhin. Okay. Naan dhagaye. Okay aluma biyya Faranjii yaa'ee laman qaba sadiin qaba jee sheekh. Sadiin qaba jee. Takka ni kuufadha. Takkitti illee ilmoo waggaa afuriitiin irraa qabaa jee sheekh. Ayyee. Ilmoo waggaa afuriitiin irraa qabaa. Diddee galtee jee takkittiin ammallee. Ayyee. Tani amma hiikuu fadhu tun. Diddee galtee sheekha hiikuun fadhaa duboo malli maalii jaa shari'aan na dhoorkiti yoo ni kuufadhe. Duraan dursee jaartii sadii afur fuudhuu shari'aan hayyamte. Walaakin shari'aan ulaagaa hojii hayyamte. Dardarri keenya dhiirti teenya muumma keenya yeroo hedduu jaartii hojii gizee ol lole shari'aan afur hayyamtee jaan. Shari'aan afur hayyamtee jaan. Dhugaa shari'aan afur hayyamte abbaa. Walaakin immoo ta wajji jirtu tana hoo akkam? Haqa sii eegu jirta? Waan isin feetu godhu jirta? Haqa isii yoo eeyde yoo ati gartee fedhinnaan tee haay taate shari'aan gartee karaa sii goote. Walaakin immoo walaakin immoo haa ta'u haa ta'u haqa isaanii eeguun sirra dirqama. Ta keessaa gartee tottolfatte sadeen keessaa tanuma halkuu babbareeddu bira yoo fiigdee kasaarte ati. Takkuma bira yoo fiige tana goflola nurraa dhiisi maarree yoo jette. Halkan kana fakkeenya jaartii odoo qabdu intala dubraa yoo fuutee halkan torba bira bulta. Intala dubraa halkan torba. Ta dubrummaa qabdu qabdu halkan torba bira bulta. Sayyibaa yoo fuute immoo ta takka heerumte yoo fuute halkan sadi qabdi. Maalifiin jiin shari'aan maaliif ta sayyibaatiif sadi gootee ta dubraatiif maaliif guyyaa torba goote yoo jette tuni ta dubraa tun ganaa gartee ganaa umaan agarre umaan agarree guyyaa torba gartee bira taa'iidha guyya torba bira bulta. Guyyaa immoo dhudhuftee ni lallaalta. Ta sayyibaa tanallee ta gartee duraanii tan. Yoo sayyibaa fuute immoo jaartii qabdu irratti sayyibaa ta fuute tun sayyibaa yoo taate guyya 3 bira bulta. Haa ta'u duba gartee haqa isaanii yoo eeyde obboleessa kiyya 4 fuudhuu dandeessa. Ati imma 3n qabaa. Sadeen waliin hin jiraa. Maaliif hiikuu feeta jennaan tuni na arrabsitii warra keenyaas ni arrabsitii. Kafna gootee firraa hin hiikaa shari'aan maal jettiidha. Yoo hiikuu feete hiikuu ni dandeessa. Immoo waan takkaan maletti special keeziin maletti kama lafaa kaatee hiikuun dhorkaa. Kama lafaa kaatee hiikuun. Immoo hadiisni gartee abgadul halaali axxalaaq. Abgadul halaal axxalaaq. Kaja'u adiini da'ifa. Hiikkaa namni gartee yoo jaartii hiike Arshii Rabbii sossohaa. Maleeykaan gartee nama wanni gooti. Maleeykaan ni rifattii. Maleeykaan maaree nama gooti. Kun cufti hin jiru. Waan hin jirre. Namni yoo walii gale wajji jiraata. Yoo wal dadhabe adduma deema. Ka wajji jiru kun fedhu hayyuu tahee, fedhu piroofeesara tahee, fedhu injiinara tahee, fedhu sheeka tahee yoo walii galan waliin jiraatan. Yoo waliin galle adda ba'an. Sheeka ta'us yoo walii galan wajji jiraatan. Hay hoo sheektichi kamitti hiika? Sheekni ni hiiku siin jaani ati. Sheekni jaartii ni hiiku? Maali sheekni uummata biraarraa? Waan addaan jiru jechuudha. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala maal jee rasuulaan salawaatu rabbi salaamu alayhi yaa ayyuhan nabiyyu idhaa xallaqtumu nisaa faxalliquhunna liiddatihinna jeen. Wayta dubartii hiiktan iddaa isii eegaa hiikaa hin hiikinaan jenneen. Ati nabiyyiidhaa hiikuu hin qabdu hin jenneen. Rasuulli salawaatu rabbi salaamu alayhi hin hiikne hiike Hafsaa hiike Hafsaa bintu Umar isaa hiike Jibriil gad bu'ee jaartii teeta jannataatii deeffadhu jeen Hafsaa. Akkasirra jaatu jee deeffate Rasuulli salawaatu rabbi salaamu alayhi. Tanaafuu jaartii tee yoo wal dhabdan yoo gartee akhlaaqaan wal dadhabdan hiikuu ni dandeessa. Takka. Ta lamadaa ilmoo tana hoo ilmoo amata afurii ilmoo amata shanii gadii irraa fudhachuu hin dandeessu. Shari'atti ilmoon gizee if bartee mucaa as kaayanii haadha achi kaayanii abbaa as kaayanii mucaa abbaa keetii fi ayyoo tee abbaa keetii fi ayyoo teetirraa ka feete filadhu jettiin shari'aan. Yoo mucaan deemee abbaa filate abbaa fudhata. Yoo mucaan deemee haadha filate haadhaa fudhata. Haadha wa shari'aa. Tanaafuu ilmoo daa'ima gartee irraa fudhachuu hin dandeessu. Abbaan fudhachuu hin danda'u. Yoo haati immoo ka heerumtu taate daa'ima sanirra yoo ka heerumtu taate abbaan irraa fudhachuu danda'a. Haadha kuni karoora gartee wanni istiraateejii shari'aan itti keessa. Shari'aan itti keessa. Akkas. Sheekha gaafitti aantu dabarra. Haadhaa fi abbaarraa zakaatal fixrii baasuun ni danda'ama jetti. Gaafii reefu deebistee jirtallee egaa eega gaafatan numa. Zakaatul fixrii haadha abbaa yoo gartee isaan humaan qabaannees fedhinnaanis irraa baasuu dandeessa rakkoon qabu. Hoodhaanis kiyyaas baasaa ayyo abba kiyyaas baasaatii ilmaan kiyyarraayis baasaa isin lameen irraa illee ayyo abtillee abbaas irraa baasuu dandeessi waa takka rakkoon qabu. Maafi mushkila. Gaafitti aanu sheekha haqa haadhaa fi abbaa haqa abbaan ilmoo irraa qabu irratti. Sheekha abbaan ofii tokko maqaa haadhaatiin yoo si arrabse yookiis maqaa fokkotaa yaani amma jiru kana yoo siin je'e Abbaan si dhale tokko yoo maqaan taane siin je'e abbaa kee kana ati tolatti oolta niis ni gargaarta waa hunda jettaa waan ati gargaartu kana fudhateetuma hogguu fadhe maqaa haadhaatiin si arrabsee si yaamees si arrabsaa jechuudha. Duuba sheekh abbaa keenya kana maaltu nuu mala akkam taana jedhan. Yeroo hedduu shari'aan Islaamaa haqa gartee ilmoon abbaa irraa qabdus ni dubbatti. Haqa gartee abbaan ilmoo irraa qabullee ni dubbatti. Nutillee yeroo hedduu haqa gartee abbaan ilmoo qabu ilmoo irraa qabu irraa dubbanna. Haqa ilmoon gartee abbaa irraa qabdu hin dubbanne. Haqni ilmoon abbaa irraa qabdu hedduu. Haqni ilmoon abbaa irraa qabdu abbaan ilmi abbaan ilmi isaa gartee ilma isaa ilmi abbaa irraa haqa ni qabaa? Ee ni qaba. Haqni ilmi abbaa irraa qabu maali? Ilma isaa kana diin barsiisu, toohida barsiisu, quraana barsiisu, tarbiyaan guddisu. Takka. Mucaa isaa kana gartee isaa dhalee isa kasaati maqaa haadhaatiin yaamuun dogongora. Ati kiyyaa miti diqaalaadha. Ilma Nuuriyaati ati. Ati Maammad Nuuriyaati. Aadam Nuuriyaati. Baatii yoo Nuuriya taate. Akkas je'ee yaamuun hadaa khatarun aziim. Abbaa gartee diin irraa humaan beeyne. Inkaaru didu jira jechuudha. Mucaan kun kiyyaa miti diqaalaa faa ja'an. Yaa abbootii teenya. Waa hedduu diin barachuu dhabuun, wallaalummaan, jahliin kasaaraa. Ilma kee kana maal keessatti uumuu jirta? Ilma kee kana maal keessatti uumuu jirta? Ilmaan kee kana, ilmaan kanaan bikka irraa fiddeen beekaa jaan haadhaan. Ijoolleen tun ni dhageessi. Ijoollee tana maaltu itti dhagayama? An bikka isiin irraa fiddeen beekaa. Ilmaanuma kanaa hunnaa'uun fakkaatu jammaas. Yoo inni diimaa ta'e, mucaan magaala ta'e, hunnaa'uun fakkaatu. A'uudhu billaa. Abayoon si fakkaanne illee firraa usme. If beeyta, itti namantuu jaartii ta'e. Ati ifitti namantuu, billaa aleeka. Wallaalummaan gaarii miti. Tanaaf namni kun diin Rabbii kana wallaalee masmararraa bahaa. Tanaaf shamarran keenya, nama diin irraa waa beeku, kasalaatu heerumaa onni jedhaniif tanaaf. Tanaaf yaa dhiira teenya, dubartii adaba qabdu tagartee diin irraa waa beektu fuudhaa wanni jedhaniif tanaaf. Diin barachuun, kitaaba Rabbii barachuun, diin barachuun, yaa akhi, hayaata kee duniyaa fi akhira si fayyaddi. Ilmoo isaa waati kuni diqaalaadha. Ati kaatetiiti malee wayi kiyya je'ee gartee maqaa haadhaatiin yaamuun, wallahi tuni gartee waan khaxara hamtuudha. Abbaan akkanaa fuula Rabbi duratti maal ja'a? Abbaan akkanaa mucaan kun gizee guddate mee maal ja'a? Abbaan akkanaa mucaa isaa kana gartee hijaa hamtuudhaan guddisu jira. Haa ta'u immoo abbaan haqa namarraa qaba. Aboo, ilmoolleen haqa isin irraa qabdi, dhiiroo. Al-awlaadu hibaa. Ilmoon tun kannaa. Aboo, kannaa tana ni jabeessanii, jabeessaa. Yoo takka ilmoo teetiin kasaarte, kasaara hamtu. Yoo takka ilmoo teetiin hongoyte, hongoo hamtu. Tanaafuu yaa warra ilmoo qabdan, ilmoo teessan ija takkaan laalaa. Ilmoo teessan tokko maqaa keetiin yaamtee, tokko bookun keeti kiyyaa miti yoo jette, akbar musiibaa. Mana diide ati. Mana kee diide. Ilmoo tee diidee addan bittinneessite ilmaan kee. Tanaaf Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi Nu'maan ibnu Bashiiriin maal jeen? Hadiisa Nu'maan ibnu Bashiir odeesse, riwaaya Bukaarii Muslim. Abbaan isaa gabree hedduu qaba. Jaartii lama qaba. Haati Nu'maan ibnu Bashiir maal jetteen? Ni jaalata hedduu, haadhaas ni jaalata, ilmoos ni jaalata. Abbaan gariitis beektaa, kadiin irraa homaan beekne, jaartuma qacoollo jaalatu, ilmoo mataa qabataa Oromoon jettu san sirrii beeka. Jaartuma qacoollo jaalatu, ilmoos jaalata. Sirrii misan dogongora. Jaartii ilmaan kee ija takkaan laale, ilmaan jaartii sadii afurii taatus. Mee ati danteeytii tamiinii jaartii afur fuutee, akhlaaqa kamiin jaartii afur fuutee, ilmaan jaartii afranuutu ija takkaan laaluu dandeessa? Ka jaartii takkaatu ija takkaan laaluu dadhabde, muummat ilmiin qabdu, sodaa Rabbiin qabdu, beekumsa qabdu, akkam si goona? Kana duuba gaa abbaan Nu'maan ibnu Bashiir waan godhe, isiin ni cinqite. Ilma kiyyaaf gabra kannitu malee jetteen. Gabra tokko naa kanniif ilma kiyyaaf jetteen. Ni jaalata, isiis ni jaalata, ilmoollee ni jaalata. Cinqinaan isiin fuudhee gabra tokko hayyee kanne si kanneef ilma keetiif jeen. Yoo kanniteef, Rasuula salawaatu Rabbi islaamu alayhi ragaa godhii jetteen. Laala, ragaa godhii jetteen. Ergamaa Rabbii salawaatu Rabbi islaamu alayhi ragaa gootu malee hin furadhu jetteen. Fuudhee gaa Rasuula dhaqe. Nu'maan ibnu Bashiiriis fuudhee, gabrichaas fuudhee, yaa Rasuulallah, kunoo ani ilma kiyya kanaaf gabra kiyya kana kanneefiitiin jiraa jeen. Ilma kee, ilmaan kee kabiraatiif hoo kannitee jeen laan Rasuula islaamii. Hin kannine jeen, kanumaaf hin kanne, kanaa haadha akkaf na godhe. Kanne kunoo kanaaf hin kanne jeen. Ragaa nan godhatin jeen cubbuu irratti. Unzuruu billaa aleekum. Ani cubbuu irratti ragaa nan godhatin hanganuma jee Rasuula islaamii. Furadhuu deemnarraa jeen. Lala. Nama gartee ilma isaa tokko kan jaalatu makiinaa bitee, kaan immoo hin bituuf. Kaani dukkaana gartee banee, kaan hin banuuf. Aboo, musiibaa nuti keessa jiru lala. Akkanaan duuba ilmooti akka Rabbi na jallise. Higa tokko gartee silaa nagayumaa, kaan immoo kafna godhe. Eenyu akkana godhe? Sii bar. Sii bar ka balleesse. Sii bar ka karaa maree ijoollee oofu jiru. Aboo, jaarsa kana yoo nan dhawee lafatti hin qoomin jaaji mucaan dallanee. Kaan gizee makiinaan deemu, kaan lafa deema, miilaan lafa deema. Aboo, sammuu ta'e maan daleessifne abbo? Abbo, maal taate? Ifiif gartee balaa fibbittaa. Kanaafuu ilmaan keessan ija takkaan laalaa jee Rasuula Islaami. Waan jee Rasuulli salawaatu Rabbi Islaamu alayhi. Nuumaan jeen ilmoon teetun cufti akka gartee amrii ta'e godhan ni feetaa jeen. Ee kaa jeen. Cufti akka si jaalatan ni feetaa ee jeen. Deem kaa duuba wal qixxeessi jeen. Kalaas dhumatti hangasu karaa gabaabaa. Deem wal qixxeessi jeen. Tanaafuu ilmoo takkaan maqaa haadhaatiin yaamee taan ilma kiyyaa bar je'ee addara dhungatee maqaa isaatiin yoo yaame eenyu adawwiif godhe ilmoo isaa yoo ilmi kun gartee bikka jirutti dhahee ajjeesee abbaa isaa kana. Kasaara wallaalummaan waan nun goone hin qabdu, wallaalummaan nurra deemuu jirti miilaan. Fa'ala bina aljahlu maa lam yaf'al bina aadaa'una. Waan adawwiin teenya nun goone wallaalummaan nu godhu jirti. Shakkii takka malee. Wallaalummaan mana keenya diigu jirti. Wallaalummaan fira keenya adawwii nu goote. Rahima kee adawwii si goote. Wallaalummaan azaa nu goote, cinqii nu goote. Tanaafuu jara keenya, abbaan ilmoo tee haqa sirraa qabdi, ilmoon teetii haqa ilmoo teetii eegi. Rabbi sodaadhu ilmoo tee keessatti. Ilmaan kee keessa Rabbi sodaadhu. Dhalaa taatee dhiira taatee ija takkaan laali. Jaalattus bikka takka jaaladhu. Hatta hanga ijoolleenuu abbaan keenya maaree irra jaalata. Abbaan keenya maaree irra jaalata. Ni hinaafti ijoollee xiqqishoo. Akkas. Tanaafuu haqa ilmaan keessaniitis beekaa, tarbiyaan guddisaa ilmoo teessan.